Itiyoo Telekoom ji'a ja'a keessatti galii birrii biiliyoona 85 argachuu isaa beeksise. Itiyoo Telekoom gabaasa raawwii hojii walakkaa waggaa kan bara baajataa 2018 ifa taasiseera. Kaampaanichi walakkaa waggaa kana keessatti galii birrii biiliyoona 85.2 argachuu isaa kan ibse yoo ta'u, kunis waggaa darbeen yeroo wal fakkaataa waliin yoo dorgomu guddina olaanaa parsantii 35 agarsiiseera. Kaampaanichi tarsiimoo haaraa Next Horizon 2028 jedhuun hojiiwwan raawwateen baay'ina maamiltoota isaa dabaluus danda'eera. Gabaasichaan akka armaan gadiittis ibsameera. Maamiltoota sagalee moobaayilaa parsantii 8.1 dabaluun miiliyoona 84 gahaniiru. Tajaajila daataaf intarneetii moobaayilaa parsantii 12.7 dabaluun miiliyoona 49 gahaniiru. Maamiltoota biroodbaandii dhaabbataa parsantii 19.2 dabaluun 934.7 gahaniiru. Walumaa galatti biyya keessatti tajaajilli telekoom yookaan teeleedeensiitii parsantii 77.1 gahuun ibsameera. Galii ji'oota 6 darban argame keessaa tajaajilli sagalee parsantii 30.4, daataa fi intarneetiin parsantii 28.3 akkasumas teeleebirriin parsantii 4.9 qooda fudhataniiru. Kaampaanichi walakkaa waggaa keessatti sharafa alaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 88.19 argachuu kan danda'e yoo ta'u, kutaas keessa doolaarii miiliyoona 16.2 tajaajila hawaalaa idil addunyaa teeleebirriitiin kan argamedha. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Odeessaalee garaagaraa argachuuf miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatina. Eebbifamaa. Ammallee waan haaraa qabannee isiniif dhufnaa. Stay ta'aatii nu eegaa. Eebbifamaa.